Isin fofonqolchitee miti yaa ilmaan harreedha. Maaf irraan dhoorkinaalee dhiira. Yeroo gabaabduudhaan qaba. Arraan tana isiniin dhaadachuudhaa dhufe. Baguma garaa nu qabbaneessitan. Wobii saba. Baga jiraattan gaara. Imimmaan kanurraa xarahu isin malee qabna. Yaa ilmaan ayyaa. Baga naa gogombistan. Maaf irraan dhoorkine gaamma deemtanii isin immoo warri bilisiginnaa asiyaatanii nurratti faarsitan. Filannoo jettanii eeyaatanii. Filmaata miti dubbiin hafilatanii ni qabdi Oromooni filmaata sadaannu filmaata miti dubbiin yaada malee yaada isin dura dhaabbannu kana gabrummaa isin fuutanii matara nu haa'uu deemtan kan jenereeshina kan baachiisu akka deemtan garuu osoo ifin qoratin itti haa'uu keessaniiti tukkufaatii teessan namni isinirraa fudhatu hin jiru namni tanaafillee isin sodaatullee hin jiru wabii saba baga nuu jiraattan gaara laa takkammoo laakiin garaa buqqee gootee helledhootu dhabdeen saarargee keessaa gabbaateetini shaneen nun bulchitu lamuu ganaa shaneen nun bulchitu shaneen yoom mangistii taatee yoom dhaabaka midhaabni shaneedha ka isin bulchee gabrummaadha jalaa bahu ati dadhabde jalaa bahu deemtu tun qochimaa guddiftee garaa buqqee kee guuttannaan bilisummaa Oromoo seeti wabaggaadha jiraa bargana yaa Orome mee maal dhabdan waboo gaaraa qabdan biyyaa kutaa kudhatatta qabdan maalumaatti isin shurshursiisa saba namaa jala waboon kutaa takka garaa keessan guuta gaafa bilisoomtan yoo garaa keessaniif taate yaa qochimaa ballaqo qochimaa babal'istanii yaa wabo galatooma bagumanaaf galchitan galata jaratanii galatoomaan isiniin ja'a waan biroo isiniin hin ja'u. Helleen dhawa jetteetiin achi deddeemtee shaneen nun bulchitu kana shaneen nun bulchitu jettee nurratti diddiitunis diddiini sagal bul. Diddigaati diddiideetan alaal gaafa bilisoomne boru ganama bilisoomnaa gaafa bilisoomne laal goottan keenya yaadaan harargee gubbaa naannessee si garsiisa diddigaati diddiideetan hellumaa si arraabsisu ta'a. Yaa gumna gumucha jaarsatu mucha. Qiyaasa garaa keetiitii fi qabsaawee seete goonni Oromoodha. Bilisummaaf qabsaawanii harree gumniti Oromoo kutaa kudha tokko qabdan waboo gaaraa qabdan maaluma sodaa qabdan mee jarjaratti hin jira ammaan tana isiniin dhaadachuuf isinillee dhaaduudhaaf asin deebi'a hellee isin akkasitti nurratti babbasachiteen san intalti batatteen sun michiin sa'a jaa maggaanyaan diqaalaan fujjisaan dhalatte hellee dhooytee duute sitti nafne Oso helledhootu hin jirtu wabo yaa wabii saba Oromiyaan teenya waboon goota keenya Oromoo mee maal dhabnee teenya Oromoo Oromiyaan teenya marroon goota keenya Oromoo mee maal dhabnee teenya Oromoo Milli qabsoof bahee karaa dheeraa deema Oromoo maa jallifnee teenya Oromoo Shakkiin godina bilisoomuuf teenya Oromoo maa jallifnee teenya Oromoo helledhooytu dhabdee ajooytu Oromiyaan teenya waboon goota keenya Oromoo maa jallifnee teenya Oromoo Injiguun jijjiguu lammiitoo Oromoo gaarri maana daaya Oromoo maa jallifnee teenya Oromoo Anin dhufu gootalmaan Oromoo garaa maana naaya Oromoo maa jallifnee teenya Oromoo Oromiyaan teenya waboon goota keenya Oromoo maa jallifnee teenya Oromoo Qabsoon kannaa miti ilmi barraa dhaala Oromoo maa jallifnee teenya Oromoo Goota garaa qabnaa qamuudii zinnaara Oromoo maa jallifnee teenya Oromoo Oromiyaan teenya waboon goota keenya Oromoo mee maal dhabnee teenya Oromoo harree garaa buqqeedha gaafa bilisoomne laal akkatti yaadan harargee gubbaa oofuudha ta'a goota keenya helledhooytu hin qabne seete harargeen haati gabbaatee diddiga sagal bulee nurratti diddiiduuf ajooytu kuduraadha wallistuun faan hudduu qabattee maan teenyesi babbanattuun gabbaatee nurratti babbanattisin isaa warra qabsoodhaa taate ni harkita laal gaafa bilisoomne gaafa akkatti yaadan harargee gubbaa naannessu goota keenyaa fi mootii keenya ajooytu kuduraadha hudduu ta'e waliin qabadhuutii taa'e garaa keetiif hin qabsoofne Oromooni
nagaatti gizee biroo walitti deebinaa jara keenya mee dhaggeeffadhaa maakii miti yoomii kii jaaniin ilmoo kaleessa dhalatteessa waan isin haasoftu jaraneeshin akkanaa kana gubbaadha silaa isin gabrummaa amaaraa fiddanii irratti deebisuudha deemtan gumna gumuchee kuduraadhaa hundu ni harkitanius woba gaara jiraa bara wobii sabaa Oromiyaan teenya marrongoota keenya Oromoo mee maal dhabnee teenya Oromoo ni bilisoomne ni harkitan ilmaan haraam baga gogombistanii garaa nu qabbaneessitan abboo baga haateessi dhalte laal wabii ilmaan haati deessi hobbaatiin kuduraadha ilmaan fujjisaan dhalate walit qabatee kuni diqaalaan biyya dhaalte Oromoodhaan fichisiis ni bilamtaa miti samittu albay ni harkitaa yaa ilma Waldamaariyaam numa deemta biyya tana irraatiin haftu warra nu fichisiisu jirtu kanaaf nuti immoo walitti hafuudhaa teenya as gabbaateeti numaatu shaneen nu bulchutu jettu shanaafattuun waan takka immoo dhugaa dubbatteechi keessatti nuti cooma dhiisnee lafeen qoqqorru jette san yaa dhugaa keeti nuti coomaaf hin qabsooyne lafee teenyaan lafa teenya barbaaddachuudha qabsooyne gumnittii kuduraadha afaan babbantichi achi dhaabbatte harargee wallistuu dhabde siin jaanii ni us boru bilisoomnaa ni harkitaa yoon hin diddigasi diddisan hellumaan diddigasan sin arraabsisiisin harree gumnitti nagaatti jara keenya walitti deebina yeroo biroo